adaraa aayyoo keessanii, adaraa abboo keessanii. Finna yoo qabaattan adaraa finna keessanii. Kanuman isiniin jedhu viidiyoo kana sheer gochuudhaani ummata aanaa kanaa baan, beektota aanaa kanaa baan biyya keessaa biyya alaa warra jiraatan biraan naa qaqqabaa. Yooyyaa harka fuune ummata koo, ummata jaalalaa fi ummata kabajamaa, ummata qaqqaalii akkam nagaa jirtu? Nagaa sin gaafachuu hin daganne baga bacaqii gannaa of kaltanii booqaa birraa ijaan argitan. Yaa saba koo, jabinna keenyan otoo hin taane jabaan nu duuka waan jiruuf, Waaqayyo inni jabaa ta'e waan nu duuka jiruuf kaleessa ceenee kaleessa dabarree har'a geenya. Jajjaboonni baay'een nu biraa kufanii, beektonni baay'een nu biraa kufanii, nuun garuu Waaqayyo nu gargaareennaan har'a geenye guyyaa har'a argine. Kanaaf immoo Waaqayyoof galanni haa ta'u isiniin jecha har'a akkuma tana dura waa tokko isin rakkisuun barbaada. Waan humna keessaniin isiniin jedhu, waan humna keessanii akka tumsa naa gootan, akka na gargaartan, akka na duukaa taatan. Inni kunis rakkoo tokkotu jira. Rakkina kanan fidee isinii dhufe har'a. Rakkina kanaaf immoo furmaata akka taatan isiniin jedhu. Giddugala biyyaa magaalaa Finfinnee irraa kaanee gara Oromiyaa kibba bahaatti yoo imallu Shaashamannee keessa darbinee aanaa Gada Basaasaa arganna. Aanaan Gada Basaasaa aanaa beektonni hedduu keessaa burqan, aanaa gurguddoonni biyya bulchan keessaa burqan, aanaa qabeenya uumamaa qabdu, aanaa oomishaalee garagaraatiin beekamtu, keessaayyuu qamadiin beekamtu. Tibba gannaa tiraakteriin kan irraa bookkisu, tibba birraa immoo yeroo waqtii akkanaa kumbaayineriin kan irraa bookkisu aanaa Gada Basaasati. Qabeenyi uumamaa aanaan kun qabdu keessaa tokko ammoo burqaa bishaan Asaasati. Burqituun Asaasaa magaalaa sanirra darbee aanolee ollaashee jiran kan akka Dodolaatiif tajaajila bishaan qulqulluu kennaa jira. Aanaan kun bal'oodha, qabeenya qabdi, namas qabdi, garuu waa tokko dhabdi. Innis maal seetan? Aabboo fi aayyoon kan rakkatan, ummanni aanaa kanaa kan rakkatu. Buufata fayyaa malee hospitaala hin qabdu. Aanaan kun hospitaala hin qabdu yoo ummata. Kan nama gaddisiisu qabeenyi hammana ga'u kun aanaa kana keessaa ba'a. Beektonni baay'een aanaa kana keessaa ba'a. Hayyoonni biyya keessaa biyya alaa jiran aanaa kana keessaa burqanii aangoorra ka jiran, taayitaa gurguddaarra ka jiran, biyya bulchaa ka jiran aanaa kana keessaa ba'anii aanaan kun hospitaala hin qabdu. Maali obboloota, viidiyoo kana sheer koppiliin gootanii akka isaan biraan naa geessan, qooddanii akka isaan biraan naa geessan, waliif qooduun akka isaan biraan naaf geessan kanuman isin kadha. Waa biraa miti, kanuman isin kadha. Kanuma adaraa keessan, adaraa waaqaaf lafaa, adaraa aayyoo keessanii, adaraa abboo keessanii. Finna yoo qabaattan
adaraa finna keessanii kanuman isiniin jedhu viidiyoo kana share gochuudhaani ummata aanaa kanaa baan beektota aanaa kanaa baan biyya keessaa biyya alaa warra jiraatan biraan naa qaqqabaa. Gaafiin koo kadhanni koo kana hospitaala istaandardii isaa eege hospitaala sadarkaa isaa eege aanaa kana akka hojjetan aanaa kanaaf akka fuudhan kanuman isiniin jedhu. Aangoon hin darba, qabeenyi isin dhumaa hin lufa, beekumsis yoo biyyaan taane namuma san duukaa dulloomee du'a. Garuu ummataaf yoo jiraattan, ummataaf waan kana yoo gootan, ummata keessatti waan gaarii yoo hojjettan seenaan bara baraan isin yaadata. Maqaan keessa yeroo hundumaa dhalootaa dhalootatti darba. Kanaaf adaraa keessan hospitaala aanaa kanaaf akka jaba jettan akka hojjettan isin kadhadha. Ilaa obboloota koo ani utuun qabeenya qabaadde utuun aangoo qabaadde waanan ummata kanaaf godhu nan beeka. Haa ta'u garuu akkuma Oromoon jedhe waan qabaniin gabaa ba'an akkuma jedhe ani immoo isinuu qaba hamma humna kooti iyyaan jira iyya kiyya kana naaf dabarsaa. Namoota amma maqaa dhahe gurguddoota amma maqaa dhahe kana biraan naaf ga'a. Kanuma isiniin jedhu fayyaa nagaa ta'a.